Roomee boqonnaa 8 lakkoofsa 14 irraa kaasee maqaa Waaqayyoon nan dubbisa akkanadha. Warra hafuura Waaqayyootiin geggeeffaman hundinuu ilmaan Waaqayyooti. Hafuurichi isin fudhattan hafuura ilmummaatti guddifamuuti malee hafuura garbummaa isa sodaa jalatti isin deebisu miti. Hafuura kanaanis abbaa keenya jennee Waaqayyoon in waammanna. Hafuurri Waaqayyoo hafuura keenya wajjin walii galee ijoollee Waaqayyoo ta'uu keenya dhugaa hin ba'a jedheetutti fufa. Hafuurri Waaqayyoo hafuura keenya wajjin walii galee ijoollee Waaqayyoo ta'uu keenya dhugaa hin ba'a. Ilmummaa waan jedhu irratti dubbadha. Ilmummaa namni hundumtuu ilma beeka waan ta'eef ilmummaa. Iddoo kanatti maal jedha hafuurri isin fudhattanii hafuura ilmummaatti guddifamuuti malee hafuura garbummaa isa sodaa jalatti isin deebisu miti jedha. Waaqayyo keenyaaf galanni guddaan haa ta'u. Kanaafan ilmummaa irratti dubbachuu barbaade. Ilmummaa maaliif waamamne? Ilmummaatti guddifamuu waamamne waan ta'eef. Nu ilmaan Waaqayyooti. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos fayyisuudhaaf akka yaade akkuma jalqaba paastarii yeroo nu barsiisan dubbataa turanii waan yeroo tokkootu hin taane waggaa 3,000 isa eegamaa tureetu afaan raajotaatiin karaa garaa dubbatamaa tureera. Akka biyya lafaa dhufee dhalatu, akka nama furu, akka nama gargaaru, akka nama kaasuuf gara biyya lafaa dhufeera. Akka dhufu himamaa turee deddeebi'ee himamaa tureetu gaafa Yesuus yeroon isaa ga'ee gara biyya lafaa dhufee namoonni isa simachuu dadhaban. Namoonni isa fudhachuu dadhaban. Ifa ta'ee dhufe gara biyya lafaa, jireenya qabatee dhufe gara biyya lafaa, fayyisuudhaaf dhufe, gargaaruudhaaf dhufe, ol kaasuudhaaf dhufe. Garuu namoonni simachuu rakkatan, fudhachuu rakkatan, kun dhuguma isa bilisa nu baasuudha jechuu dadhaban, kun dhuguma isa nu gargaaruudha jechuu dadhaban, kun dhuguma isa nu furuudha jechuu dadhaban. Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 12 irratti garuu hamma isa simataniif jedha. Hamma isa fudhataniif jedha. Ijoollee Waaqayyoo ta'uudhaaf aaboo argatanii. Isaan kun immoo warra maqaa isaatti amananiidha. Haleluuyaa. Warra maqaa isaatti amananiitu aaboo ijoollee Waaqayyoo ta'uu argate obboloota koo. Warri maqaa isaatti amantan gammadaa ganama kana nu ilmaan Waaqayyooti. Nu ijoollee Waaqayyooti. Eenyummaa keenya kan adda baafannee barachuutu nuu ta'a obboloota koo. Nuyi mucaa Waaqayyooti. Warri isatti amanne, warri isa simanne, warri inni ifa keenya jenne, warri inni jireenya kennanne, warri inni gargaara jenne, warri inni kaasa nuyi jenne, warri inni nuu dhaabata jenne, warri inni abbaa kooti jenne isa simanne, isa amanne kuni ijoollee Waaqayyoo akka ta'aniif aaboo isaaniif kenne. Isaan kun gaa warra maqaa isaatti amananiidha. Warruma keessummaa wayii caljanne yeroo mana keenyatti simannu guyyaa tokkoof simannee baafnu wayii hin jenne. Warra maqaa isaatti amanan, warri maqaa isaatti amanan, warri maqaa Yesuusitti amantan ganama kana gammadaa obboloota koo ilmaan Waaqayyooti isin. Eenyuyyuu isinirraa jijjiiruu hin danda'u eenyummaa kana. Eenyuyyuu itti nu geeddaruu itti adda nu baasuu hin danda'u. Amanannaan keenya jabaadha taanaan, amanannaan keenya Yesuus irratti jabaadha taanaan nuyi ilmaan Waaqayyooti. Ilmaan Waaqayyoo isa Waaqaaf lafa uumeeti. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Kanaaf hafuurri isin fudhattanii jedha. Hafuura isaanuu kenne. Ilmaan Waaqayyoo akka taane erga isa simannee akkuma dubbate hafuura isaanuu kenne. Hafuurri isin fudhattanii hafuura ilmummaatti guddifamuuti malee hafuura garbummaa isa sodaa jalatti isin deebisu miti. Waaqayyoo keenyaaf galanni guddaan haa ta'u. Kanaaf karaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoos nuyi ilmaani obboloota koo. Nuyi mucaadha. Haasaa nutti hin fakkaatin dhugaadha itti amanna yoo ta'e. Ani mucaa Waaqayyooti. Isin mucaa Waaqayyooti. Waaqayyootti amanannaan keenya jabaadha taanaan nuyi ilmaan Waaqayyooti. Bara baraan Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Kanaaf karaa Waaqayyoo kana karaa ilma isaa kana gaa nuyi warra araara arganne akka taane deddeebinee barataa jirra. Warra araara fudhatan. Warra jireenya hafuura Waaqayyoo fudhatan, warra hafuurri Waaqayyoo kennameef, warra jireenyi bara baraa kennameef itti fuftanii argattu kan waan isaa wajjin jireenya bara baraa akka qabnu, isaa wajjin akka dhaalu, nuu kennamee akka jiru dubbii Waaqayyoo nutti hima. Nuyi warra fudhateedha jireenya bara baraa, warra fudhateedha araara Waaqayyoo, warra fudhateedha ayyaana Waaqayyoo, warra qabuudha hafuura Waaqayyoo. Namootuma akkasii ofitti hin fakkaatin obboloota koo. Yesuusitti ergamannee nuyi ilmaan Waaqayyoo erga taane hafuurri isaa nu keessa jira. Nuyi warra dhaala bara baraa isaa wajjin qabnudha. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Kanaaf hafuurri nuu kenname immoo maal godhaa? Ilmummaatti guddifamuu karaa hafuurichaa arganne jedha. Waa'ee guddifachaa baay'een keenya beekna. Maaliif saba keenya keessatti baay'ee beekamaadha waan ta'eef. Guddifachaa maali yoo nu jennee gaafatamne hundi keenya yoo dubbachuu dandeenya.
Guddisuu isuma caljennee sababa abbaaf haadhan qabneef namni gargaarru miti guddifachaan isarraa adda baay'ee fagoodha isarraa. Namoota baay'ee gargaarru qabaachuu dandeenya ta'arra. Garuu nutti waamaman. Isaan bira dhaabachuu dandeenya ta'arra. Garuu nutti waamaman. Iddoo jiru jiraatanii qabeenya keenyaan waan deeggaruu qabnu deeggaruu dandeenya ta'arra. Garuu guddifachaan seeraan beekamaadha. Nami guddifatu yeroo fudhatu aadaa Oromoo keessatti seera guutee fudhata. Haatirraa dhalate yookiin abbaan inni irraa dhalate kuni lammata deebi'eetti waamamuu hin danda'u. Seeraan guddifachaa fudhatameera taanaan. Lammata kan warra irraa dhalate sanaa mitiin. Mirgachi keessatti qabaachaa ture sana qabaachuu hin danda'u si'achi. Seera guuteetu abbaa itti waamama. Abbaa isa guddifachuuf fudhatame sana biratti. Seera guuteetu abbaadha. Akkuma isa mana keessatti dhalate jechuudha. Yoo hin dhalanne ta'ees mucaa koo san da'e jechuu danda'u. Abbaan immoo ani san dhalchedha jechuu danda'a. Amma kana guddaadha boloota koo guddifachaan biyya lafaa keessatti iyyuu. Saba Oromoo gidduu duwwaatti utuu hin taane immoo Giriikota keessatti Roomaa gidduutti seeraan beekamaa waan ta'eef Phaawulos waa'ee guddifachaa dubbata. Seeraan beekamaadha waan ta'eef namoonni yeroo guddifatan seera akkamiin akka guddifatan achittis beekamaadha waan ta'eef isaan gidduutti dubbata. Abbaa isaatu du'een jedhamu yoo abbaan isa jalqaba isa dhalche yookiin haati jalqaba isa deesse yoo duute abbaa isaatu du'ee haadha isaatu du'een jedhamu. Itti waamamsiisaa warra isa fudhate sana warra isa guddifate sana mucaa isaaniiti ilma isaaniitiin Waaqayyoo keenyaaf galanni guddaan haa ta'u. Kanaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos egaa akkasumatti nu fudhate miti akkasumatti miti barataa turre akkasiin utuu hin taane seera guuteetu waan seerri barbaadu kana hunduma nami akkamaan duutu isaaf ta'a. Akkuma dubartittii qabanii fidanii yakka isheetiif dhagaa baatatanii dhufan sana seeratu godha waan ta'eef ajjeesuu barbaadan dubartittiiyyuu maaliif seerri isa yakke maal akka ta'u eeyyamaa akka du'u. Seeraanii namni hin du'a cubbuu isaatiif hin du'a isa yakkeef hin du'a. Kanaaf du'uun waan irra tureefi gooftaan keenya Yesuus Kiristoos seera raawwateetu nu fayyise. Seera diige miti akkuma jedhe seera diiguudhaaf hin dhufne ani. Yesuus seera diigeetu hin taane seera raawwateetu bilisa nu baase obboloota ko. Isa seerri barbaadu isa nami gochuu hin dandeenye isa nami raawwachuu hin dandeenye isa nami eeguu hin dandeenye isa nami ta'uu hin dandeenye ta'eetu maaliif yoo duune barabaraaf duuna nuyi. Yesuus du'uunsaa garuu barabaraan nu jiraachise. Du'ee achitti nafne Yesuus du'a mo'eetu ka'ee warra isaa wajjin immoo jiraatan nu godhateetu mirga abbaa nu fuudhee ba'eedha sagalee Waaqayyoo. Galanni maqaa isaatiif haa ta'u. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Kanaaf egaa Efesoon boqonnaa 1:5 irratti Waaqayyo karaa Yesuus Kiristoos ilmaan isaa taanee akka guddifamnuuf akka fedha isaa isa gaariitti yaadaan nuuf qabeera. Ila fayyuu keenya namatu keessa jira karoora namaa miti karoora koo miti an yaadee fedheen dhufe miti. Waaqayyotu yaadee akeekee karoorsee ilma isaa nuuf erge. Waaqayyotu nami karaan inni fayyuu danda'u nami karaan inni bilisa ba'uu danda'u nami karaan inni jiraachuu danda'u nami karaan inni ol ba'uu danda'u karaa ilma koo Yesuus duwwaadha jedheetu ilma isaa Yesuus Kiristoosiin dabarsee nuuf laate obboloota koo. Karaa ilma isaa Yesuus Kiristoos ilmaan isaa taanee akka guddifamnuuf nuun jedha sagalee Waaqayyoo. Galaatiyaa boqonnaa 4 irratti dhaqee yoo nuun dubbise sagalee Waaqayyoo. Barri murameef sun yeroo guuteetti garuu Waaqayyo ilma isaa ergee namooti banachuu barbaadaniif Galaatiyaa boqonnaa 4 lakkoofsa 4 kaaseen dubbisa. Barri murameef sun yeroo guuteetti garuu Waaqayyo ilma isaa ergee innis yeroo ergame dubartii irraa dhalatee seera jala galfame. Inni warra seera jala jiran furuudhaaf nuyis ilmaan Waaqayyoo taane akka guddifamnuuf kana godhe. Isin ilmaan Waaqayyoo ta'uu keessan argisiisuudhaaf Waaqayyo hafuura ilma isaa isa abbaa jedhee waammatu garaa keenya keessatti erge. Egaa ati si'achi karaa Waaqayyoo garbicha miti ilma malee erga ilma taates qabeenya abbaa keetitti darbitee argachuuf jirtaadha sagalee Waaqayyoo. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kanaaf Waaqayyo akka yaadee akeekee ilma isaa Yesuus Kiristoosiin gara biyya lafaatti erge. Dubartii irraa akka inni dhalatu godheetu waan jireenyi dhala namaa keessa darbuun itti jiraatu keessa akka darbu godheetu seera jala galfameetu abboomamaas ture. Haadha isaaf abbaa isaaf abboomamaas ture. Seera jala galfameetu
mucaa waggaa 12 ta'eetu mana abbaa kootti argamuun anaaf hin ta'u jedha ture Yesuus. Mucaa waggaa 12 ijoollee waggaa 12 warri qabdan ilaalaa. Abboomamaa fi ture yeroo sana duwwaadha jechuudha kan inni haadha isaaf abbaa isaa bira hafe malee yeroo isaan inni iyyuu mana qulqullummaa keessatti kan inni hafe. Barsiisota seeraa wajjin wal falma gaaffii deebisa hin gaafata kanaaf achitti hafe yeroo suu malee isaaniif abboomamaa isaan duukaa bu'aa yeroo isaan ol baana jedhan ol ba'aa yeroo isaan ayyaana Faasikaati hin nanna jedhan dhaqaa abboomamaa. Seera jalatti gad of deebiseetu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos nuyi warra furaman nuyi warra ilmaansaa nuyi ijoollota isaa nu godhate Waaqayyo galanni bara baraan maqaa isaaf haa ta'u. Kanaaf egaa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos hin dhalate akkuma dubbii Waaqayyoo jedhu hin dhufe hin dhalate hin guddate guddachaa duwwaa guddataa yeroo adeemutti jabaataa adeeme ogummaadhaanis guutamaa adeemedha. Yesuus yeroo biyya lafaa dhufe kana hundumaa keessa darbeetu kan inni anaaf isin gara ilmummaatti fide. Waaqayyoo keenyaaf galanni guddaan haa ta'u. Kanaaf seera jalaa nu baasuun Waaqayyoo garbummaa jalaa nu baasuun Waaqayyoo ilmaan isaa nu godhachuun Waaqayyoo akkasumaan akka dhaabannu akkasumaan akka deddeebinu miti gaadhas bara keenya jireenya keenya akkasumaan akka jiraannuuf miti. Dubbii Waaqayyoo jimaata galgala barataa turre waa'ee birmadummaa irratti Galaatiyaa boqonnaa 5 lakkoofsi 1 isuma nutti hima. Birmadummaatti akka nuyi jiraannuuf Kiristoos birmaduu nu baaseedha. Kanaaf itti jabaadhaa dhaabadhaa deebitanis wanjoo garbummaatti hin qabamiina. Haaleluyyaa. Bilisummaa arganneerra fayyineerra nuyi seerri gatiin seeraa nurra hin jiru erga jenne isa bilisa nu baaseef jiraachuu akka qabnu sagalee Waaqayyo nutti mafroota ko isa bilisa bayeera jennaan an mucaa Waaqayyooti jennaan an ilma jennaan jireenya ilmummaatti immoo akka nu guddataa adeemnu barbaada Waaqayyo. Jireenyi suni inni nu keessatti hojjete inni nu keessatti raawwate suni akka uffataa waan nama uffadheeru argaartu waan isin uffataa jirtan argaan jira akka kana bayee akka mul'atu barbaada. Waaqayyoof galanni haa ta'u. Na mul'adha jedhame fayyina koo na mul'isadha na mul'isa jedhaa deebi'aati nan jiraadha jedhaa humni Waaqayyoo nuu kennameera akka nuyi jiraannuuf inni nu gargaaru nuu laatameera obboloota koo nuyi warra dugdaggatanii taa'an hin ta'in malee nu gargaaruudhaaf jira Hafuurri Waaqayyoo nu gaggeessuudhaaf jira Hafuurri Waaqayyoo jireenya hin danda'amnetti nu waamne Waaqayyo. Ilmaan kooti nuun jedhee seeratti bulmaata isaa akka nuyi waliin wallaalluuf nu waamne Waaqayyo. Hifa bilisa godhee isa keessa akka nuyi deddeebinuuf nu barbaade Waaqayyo. Gooftaa keenyaaf galanni haa ta'u. Kanaaf egaa birmadummaa arganne kanaanii akka fedha keenyaatti akka yaada keenyaatti jiraanne yoo ta'e fedhii keenyaaf deebinee garba taana jechuudha ammoo. Akka fedha foonitti jiraanna taanaan bilisummaa arganne qabachuu dhiifne fayyummaa arganne qabachuu dhiifne fayyina arganne nagaa arganne qabachuu dhiifne akka barbaannetti immoo baanee galla yoo ta'e ammasii garba waan biraa taanee argamna. Inni kun immoo du'atti nama geessaadha. Hafuura du'aa baannee akka nuyi deddeebinu hin barbaadu Waaqayyo. Hafuura jireenyaatu nuu kenname waan ta'eef Roomee boqonnaa 8 lakkoofsa 15 irratti 13 irratti akka fedha foonitti yoo jiraattan duun keessan beekamaadha. Hafuuraan hojii namummaa keessa yoo ajjeeftan garuu hin jiraattu. Keessa keenya fayyisee har'a jireenyi keenya kuni yaadi keenya kuni waan baay'eetti Waaqayyo irraa akka nuyi fagaannu gochuu danda'a. Isa kana garuu hafuuraan ajjeeftuu nuun jedha sagalee Waaqayyo. Hafuura isa nu moosisutu nuu kenname waan ta'eef hafuura sanaan ajjeeftanii jiraattu. Hafuuraan fedhan foonii keessa yoo ajjeeftan hafuura du'aa baattanii akka hin deddeebine siin godha Hafuurri Waaqayyo. Ana hafuura du'aa baadheen deddeebi'u namni jettu harka kee ol kaasi Waaqayyoon galateeffadhu. Hafuura jireenyaa sii kenne Waaqayyo. Hafuura jireenyaa naa kenne Waaqayyo. Hafuura jiraatu. Hafuurri keenya jiraachisannee faarfataa oolle itti yaadnee faarfannaa garuu obboloota hin jiraachisa dhuguma Hafuurri Waaqayyo jireenya kenna. Foolii nama qabaachisa Hafuurri Waaqayyo. In urgaa Hafuurri Waaqayyo nagaa nama dabala Hafuurri Waaqayyo humna nama haaressa Hafuurri Waaqayyo. Kanaaf of haa ilaallu. Hafuura Waaqayyo keessa jirra moo dhugumaan Kiristoosiif nuyi ilmaan moo warra qaxarameedha moo warra qaxarame beektu miti? Qabeenya watti kennitan iyyuu akka ta'utti isiniin eegan. Maaliif horii isaanii duwwaa lakkaatu waan ta'eef nuyi isaan miti obboloota koo ilmaan Waaqayyooti nuyi. Nuyi warra jaallatameedha.
mucaadha nuyi. Warra manaati nuyi. Warra fagoo jirru miti nuyi. Warra dhiyooti nuyi. Nu keessa jiraachuu jaallate Waaqayyotu. Haleluuyaa. Nu keessa mana buufa isin mana qulqullummaa Waaqayyoo akka taatan. Haleluuyaa. Hafuurri Waaqayyoo isin keessa buufate akka jiru hin beektanii jedha sagalee Waaqayyoo. Akka beeknu barbaada. Hafuura Waaqayyootu na keessa jira akka jennu barbaada. Hana mucaa Waaqayyoo isa hafuurri Waaqayyoo keessa buufatedha. Saboo wajjin akka boonyutu hin taane biyya lafaa kana wajjin akka wal fakkaannee deddeebinuuf utuu hin taane amanannaan keenya dhugaadha taanaani ani mucaa Waaqayyooti. Ani iddoon kun naan malu. An jireenyi kun naan malu. An safarri kun naan malu jechuu dandeenya obboloota ko. Waaqayyo nu gargaaruuf dhaabatee jira. Waaqayyo nu gargaaruuf harka nu qabuuf dhaabatee jira. Kanaaf itti ofaa laannu gaa. Itti ofaa kenne nu gaa. Na gargaari warra jedhaniin gargaaru. Warra sasimataniif kenne jalqabayyuu. Biyya lafaa guutummaa kanatti mucaa aboo ilmummaa qaban seenaa obboloota ko. Biyya lafaa faana uffannee deddeebina yoo ta'e ilmaan miti isaan. Hamma Yesuusin hin fudhannetti namni. Hamma Yesuusin hin simannetti. Hamma Yesuusin hin qabnetti ilma miti namni. Ilmaan akka taanu immoo barbaada Waaqayyo. Kanaaf ilmaan isaa nu godhate. Bara baraan Waaqayyo keenyaaf galanni guddaan haa ta'u. Ijoollee keenya irraa arguu dandeenya kan. Kan amma mucaa ji'a 10 nan qaba. Jalqaba abbaa barbaade bira dhaqa. Hammuma guddataa deeme garuu nu baruutti ka'e. Ana beeka abbaa beeka. Obboleessa yeroo arge immoo akka biraa godhata siriyyuu. Gammachuun isaa guddaadha jechuudha. Obboleettis. Namoota biraa yeroo argu ilaaluutti ka'eera. Argitanii ilmummaatti gaafa guddataa adeemnu waanuma argineef lafuma argine dhaqaan adeemnu. Adda baasaa adeemna. Kun waan yeroo tokkotti ta'ee jireenyi keenya yeroo hundumaa yeroo tokkotti ta'uu qaba jennu miti. Waan nuyi guyyaa guyyaatti amaleeffannutu, waan nuyi guyyaa guyyaatti yookiin jireenya nuyi guyyaa guyyaatti qabnutu walitti hidhamee achiin nu ga'a. Walitti hidhamee Waaqayyo beekuu biraan nu ga'a obboloota ko. Waan isee sa'aatii 2 dhufnee asitti waaqeffannu duwwaa miti. Isa guyyaa guyyaatti sa'aatii 24 guutuu jireenya keenya keessatti goonutu walitti dabalamee fayyina keenya guutuu godha obboloota ko. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Maqaan isaa bara baraan haa eebbifamu. Kanaaf egaa yeroo nus ilmummaatti guddataa adeemnu gaa akkuma mucaan koo adda baasee baruutti ka'e kana Waaqayyoon adda baasnee barra. Yeroo Waaqayyo dubbatu adda baasnee barra. Yeroo Waaqayyo nu gorsu hin beekna. Yeroo Waaqayyo nu ifatu hin beekna. Yeroo Waaqayyo nu gargaaruuf dhaabatu beekna. Beekna jechuudha harka Waaqayyo keenya. Beekna jechuudha harka gargaarsa Waaqayyo. Beekna foolii isaa jechuudha. Kanaaf warra foolii isaa beekan, warra jiraachuu isaa beekan yeroo hundumaa akka taanu barbaada Waaqayyo. Guyyaa tokko guyyaa lama yeroo muraasatu hin taane yeroo hundumaa nu kenname hundumaa keessatti. Gooftaa keenyaaf galanni guddaan haa ta'u. Kanaaf Waaqayyoon fakkaachuutti warra hija godhatan ta'uu keessanii jedheetu Phexros ergaasaa keessatti barreessa ture. Maaliif barreessa seetanii? Akkuma jalqaba ilaalaa turre hojii gaariin nun barbaachisu jedhan jarri. Maaliif? Fayyineerra waan ta'eef fayyini keenya raawwatameera waan ta'eef hojii gaariin nun barbaachisu jedhan. Nurraan eegamu jedhan. Isa kanaaf akeekkachiisa isaanii laachuudhaaf barreessa. Tokkoffaa amantii isaaniitti akka isaan jabaatanii fi lammaffaan hojii gaariin akka isaan barbaachisu ammayyuu. Hojii gaariin kan nu barbaachisu garuu nu fayyisuuf miti. Akkuma jalqaba jedhe Iyyeessu Waaqayyootu fayyina keenya xumure. Waaqayyootu fayyina keenya raawwate. Ilma isaa Iyyeesuus Kiristoosin nuuf kenne. Garuu isa nu keessatti hojjate sana baafnee akka nuyi argisiisnu barbaada Waaqayyo. Nami fayyee sana hima. Nami fayyee isa keessa isaatti ta'eetu ala isaatti irraa dubbifama. Keessa keenyatti inni hojjate guyyaa guyyaatti akka nurraa hifaa deemu barbaada. Kanaaf jireenyi guyyaa guyyaatti itti guddachuu akka qabnu ilmummaa argannetti kanan jedheef. Maal jedha seetan? Phexros lammaffaa boqonnaa 1 lakkoofsa 4 kaasee nan dubbisa. Lakkoofsa 5 kaasee ammas dhama'uu hundumaan dhama'aa. Amantii qabdan gaarummaadhaan argisiisaa. Gaarummaa keessan beekumsaan argisiisaa. Itti dabaltanii immoo beekumsa keessan of qabu.
of qabuu keessan obsaan danda'uu, obsaan danda'uu keessan nama waaqayyoo ta'uu keessan agarsiisa. Nama waaqayyoo ta'uu keessan obboloota jaallachuu, obboloota jaallachuu keessan nama hundumaa jaallachuu argisiisa. Wanti kun hundinuu isinirraa argamanii baay'achaa yoo adeemaniidha. Guyyaama tokko ta'uu qabdu nuun hin jenne obboloota ko. Akka nuyi sodaannee baqannee hin banneef maaliif amma yoo na laaltanan kana guutee hin jiru waan ta'eef. Garuu itti leenji'amaa, itti jiraata. Guyyaa guyyaatti sagalee waaqayyoo kun itti nu jiraachisaa adeema. Wanti kun hundinuu isinirraa argamanii baay'achaa yoo adeeman gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin beekutti warra dhimma baasan, warra ija godhatan isin taatu. Namni wanti kun hundinuu irraa hin argamne immoodha. Nama ofirratti hin hojjenne jechuudha. Jireenya argate kana agarsiisuudhaaf. Agarsiisaadha jechisaa kanuma afaan Oromoodhaan kan barraa'e. Nami irratti hin hojjenne immoo jechuudha. Nami yoo dadhabe akka waaqayyo isa gargaaruuf waaqayyoon hin barbaaddanne jechuudha. Akka waaqayyo humna ta'uuf, akka waaqayyo isa kaasuuf, akka waaqayyo isa baasuuf waatti qabamee jira yoo ta'e akka achi keessaa isa baasuuf hin barbaaddatu yoo ta'e immoodha. Namni wanti kun hundinuu irraa hin argamne immoo nama ofirraa buutee hin ilaalle jaamaadhas jedha. Inni cubbuu isaa isa duriitti qajeelu qulleeffamuu isaa iyyuu irraanfachuu isaati. Argitanii? Irraanfateera jechuudha inni. Jireenya kanarratti hojjetaa hin adeemnu yoo ta'e obboloota koo nuu dhiifameera jechuu keenya irraanfachuu keenya. Ilmaan waaqayyooti nuyi jechuu keenya irraanfachuu keenya. Cubbuun keenya nuu dhiifamuu isaa irraanfachuu keenya. Araara waaqayyoo argachuu keenya irraanfachuu keenya. Garuu inni kun akka mul'atuudhaaf inni nuu dhiise kun, inni nuuf raawwate sun, jireenyi kun bakkeetti ba'ee akka mul'atuuf irratti hojjetaa adeemna yoo ta'e nuyi dhuguma ilmaan waaqayyooti. Galanni waaqayyoodhaaf haa ta'u. Lakkoofsa 10 irratti kanaafis obboloota koo waamamuu keessanitti, fo'amuu keessanitti jabaachuudhaaf caalchisaa dhimmaa jedhaga. Dhimmuu nu gaafata jireenya keenya keessatti. Waa'ee isa fo'amnee kana, waa'ee isa iddoo argannee kana, waa'ee mucaa waaqayyoo ta'uu keenya kana. Ijoolleen keenya akka dhimman barbaanna miti, waa'ee waan hundumaa akka baran barbaanna. Biyya kanatti waan hundumaa akka isaan baran barbaanna. Hamma dandeenyetti, hamma nuu ifetti sadarkaan nuu ifa keenyaa gargar yoo ta'e iyyuu akka baran, akka hubatan barbaanna. Kanaaf ilmaan waaqayyoo erga taane nus obboloota koo jireenya kana baafnee akka mul'ifnu, jireenya kana baafnee mul'isuu irratti akka hojjennu barbaada. An fayyeera innee teenya yoo ta'e kan hin fayyine baay'eetu ala kana jira obboloota koo. Kan jireenya hin qabne baay'eetu ala kana jira. Kan du'a jala jiru baay'eetu ala kana jira. Waamichi keenya isa kana. Ilmaan isaanu godhachuun waaqayyoo kanaaf obboloota koo. Kanaaf fayyine nuyi. Bartoota isaatiif yeroo kadhatu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos wangeela Yohaannis boqonnaa 17 keessatti akkuma ati biyya lafaatti na ergite anis gara biyya lafaatti isaan ergeera. Nan ergan jenne. Ergeera jedha. Ganaa waan ilaanu ilaalee inni kun hin danda'a, isheen kun hin dandeessi, humna isaa, obsa isaa, maal isaa qaba jedheetu hin taane kana hundumaa nu gochuuf amanamaa waan ta'eef inni ergeera jedhe hunduma isaanii. Ilma badii tokkicha sanarraa kan hafe bartoota isaa warra isa duukaa jiran hundumaa akkuma abbaan ana gara biyya lafaatti ergee anis isaan ergeera. An ergameeradha mee afaan keessan banaati obboloota ko. Ergameeradha. Ergaatu narkaradha. Narka jira ergaan jedha. Baasaa dubbadhaa ergaan narka jira jedha. Haleluuyaa. Waaqayyotu ergaa sirra kaa'e. Waaqayyotu ergaa sitti kenne. Waaqayyotu sitti kenne ergaa. Kanaaf namni ergame egaa obboloota koo waan ergamee baatee jiru amma nama sanatti kennutti hin boqotaa. Hin rafaa. Dhuguma warri ergamne egaa. Caal jechuu, boqochuu, haara galfachuu hin danda'u namni ergame. Obboloota koo nu ergamneerra. Biyya lafaatti nu erge Waaqayyo. Akka isa fakkaannee dhalootatti fayyisaa isa ta'e Yesuusin agarsiifnuuf. Ilma Waaqayyootti namoonni akka dhufaniif namoota akka waamnuuf. Hojii paasteriiti, hojii nama isa dibameeti jettanii lakkaa'ina. Mana keenya keessattuu hojii hojjeta ergamtuu ta'uu keenya baruun.
han ergamaadhaan ergamtuudha jennee of waamuu jalqabuun maqaasaa jechaan jiruan ergamaa abaluu wanti jedhamu waan jiruuf waa'ee isaan beeku dhiifamanaa godhaa. Garuu ergama isa Kiristoos nutti kenneen dubbataa jiran. Ergama isa Waaqayyo ana fakkaadhaati hojiin isin keessatti hojjedhe sana alatti immoo akka uffataatti uffadha agarsiisa. Afaaniin lallabuu hin dandeenya ta'a akkuma koo hin lallabna. Afaaniin isa lallabnu caalaa darbinee akka argisiif. Namootatti gaaffii akka taanu barbaada beektu. Sababni isaa amma namootatti gaaffii waan nu hin taaneefi baay'ee rakkannee jirra bara kana keessaa na dabalatee jechuudha. Warra biyya lafaa keessa yeroo dhannu haasaan keenya isaan faana tokkuma. Abdii kutatu yoo ta'e nus abdii kutan. Abdiin tokko jira jechuu hin dandeenyu bara kana. Garuu akkas akka taanu barbaada obboloota koo. Isa nutti hima sagalee Waaqa. Amanamaadha Waaqayyo akka jennu. Fayyisaadha Waaqayyo akka jennu. Kanaafi bakka bu'oota isaa godhatee biyya lafaarra nu kaa'e Waaqayyo. Karaa koo karaa kee mul'achuu waan barbaaduuf. Kanaafi namni ergame egaa hin dhimma. Har'aa jalqabee nan dhimma dhaasinu. Isa kaleessaa caalaa dhimmuudhaaf nan dhimma jedha. Hafuurri Waaqayyoo nu gargaaruuf jira. Akkasuma waliin geenyu gaa warra dhimman nu gochuuf jira hafuurri Waaqayyoo. Nu qaqqabachuuf jira hafuurri Waaqayyoo. Ani jira gaafa jedhu hafuura gaafa inni itti ergee arraba isaatti buusu eewutu naa deemadhe miti Isaayaas. An jira na ergadhu gaafa ittiin jechuutti ka'u hin ergate Waaqayyo. Kanaafi annan dhimma gaafa jechuutti kaanu Waaqayyoo akkamitti isa nuyi jennu hunduma isaa hin qajeelcha hin sirreessa hin guuta. Jireenya keenya nu rakkisa yoo ta'e, amala keenya nu rakkisa yoo ta'e, haala keenya nu rakkisa yoo ta'e, kana hundumaa sirreessuuf harki Waaqayyoo amanamaadha obboloota ko. Nuyi amanamnee hadhaabannu malee. Kanaafi akka nuyi dhimminu barbaada sagaleen Waaqayyoo. Yeroo hundumaa akka dhimminu. Amanamummaadhaan ilmummaa arganne kanatti jabaannee akka dhaabbannu. Amanamummaa. Anjechi kun baay'ee natti tola waa'een amanamuu kun. Amanamummaan salphaa miti obboloota ko. Gaafa namni waa isinitti amanee isinitti kenne hammam garaa keessan sin nyaata. Amanee hojii isaa nutti kenne Waaqayyo. Amaneetu dhaloota nutti kenne Waaqayyo. Amanee jireenya nutti kenne Waaqayyo. Amanee fayyina jireenya keenya keessatti hojjete. Warri kun warra galmaan ga'uu danda'anidha jedhee. Nama ulaagaa guutan waame miti. Bartoota ilaalaa garagalaati. Warra qurxummii qabanidha. Warra waa'ee baasu jedhamanii hin beekamneedhaam obboloota ko. Isaan kanatti amanee kenne Waaqayyo. Isaan kanaan ani ergeera akkati na ergite. Abbaan gaafa ilma isaa erge ofiima isaa Waaqayyoodha. Inni ofiima isaa sagalichi ofiima isaa Waaqayyoo bira akka ture. Waaqa akka ture dubbii Waaqayyoo nutti garuu akkuma isa erge. Akkuma abbaan ilma isaa amanamaa ta'uu isaa argee isa dhagaa jedhee amanamummaa isaa dubbate. Amanee inni immoo warra yoo kadhadhaa jedhanii yeroo inni anaa wajjin dammaqaati kadhadhaa jedhee gara kadhannaa dhaqu jarri raftee isa eegdi. Yeroo inni ol ba'ee ammas kadhatee dhufu ammas rafanii isa eegu. Warra kanatti amanee erga kenne Waaqayyo. Warra kanatti amanee biyya lafaatti ergee Waaqayyo. Nurraa amanamummaa dhaabattanii yaadduu erga nuu du'e. Erga ilma isaa Yesuus Kiristoos hin dabarsee nuu kenne nu nama nu ettanii yaaddu Waaqayyotu nu amanee nutti laate. Si amaneera Waaqayyo. Mana kee amaneera Waaqayyo. Obboloota koo sin amaneera Waaqayyo. Yeroo kana wayiif lafa kanarra sin jiraachise. Akkasumaan dhaloota kana keessa akka jiraattan hin goone Waaqayyo. Akkasumaan akkan jiraadhuuf hin goone Waaqayyo na amanee na fide. Na amanee akkan dhaladhu godhe. Na amanee na uume. Na amanee biyya lafaa na fide. Kanaaf obboloota koo nus amanamummaadhaan haa dhaabannu Waaqayyoof. Amanamummaadhaan haa mul'ifnu amala abbummaa. Ilmaan erga taane amanamummaadhaan ilmummaa keenya qabannee akka mul'ifnu Waaqayyo barbaada. Kun egaa dirqama keenya ta'uusaa gaafa barru. Dirqamni ilmummaa ergamni narra jira jennee yaaduu keenya gaafa jalqabnu obboloota koo caalchifneetu itti jabaataa adeemna. Itti jabaanna caalchifnee. Isa kaleessa jabaannu caalaa. Isa dheengaddatti jabaataa turre caalaa in caalchifnee dhimmina. Humni nun bu'u jechuudha roondumaa. Utuu humni nun bu'in hundumti keenya iddoo keenyatti waamicha qabnutti ilma Waaqayyooti waan taaneef
hintaloota waaqayyooti waan taaneef warri durbaa immoo jechuudha akka afaan keenyaan malee hunduma keenyatu ilmaan waaqayyooti. Iddoo keenyatti warra dhimman taana jechuudha. Yeroo inni kun dirqama ta'uun isaanuu galu. Yeroo inni kun nutti dhaga'amu. Dirqama ergameen jiraan biyya lafaarraa an harka hojiitu jira, an harka dhimmatu jira, an harka waamichatu jira, an harka waan waaqayyo naan hojjechuu barbaadeetu jira. Karaa koo namoonni dhufuu qabantu jiru gara mootummaa waaqayyootti jennee yaadutti gaafa deebinu gaa hin dhimmina caalchifnee itti jabaachaa deemna isa qabannee jirrutti immoo. Hin dhimmina isa ilmummaa arganne immoo jabaannee kunuunsina jechuudha. Wanti ilmummaa nu gachisiisuu barbaadu dhibee miti biyya lafaa kana guutee jira. Biyya lafaa rakkinaan guutte keessa irra kana bara Apooloo tokko. Biyya lafaa ilaa waan baay'ee nu dura qabdu dura jira. Biyya lafaa garanaa garasitti nu waamtu dura jira. Miidhagina ishee nutti argisiistee, eebba ishee nutti argisiistee, ulfina ishee nutti argisiistee, kallattii garagaraa waan garagaraa nutti argisiistee biyya lafaa ofitti nu waamtu keessa jira. Isa kana keessatti garuu jabaannee ilmummaa keenya qabannee akka nuyi dhaabbannu sagalee waaqayyoo nutti hima. Kanaaf caalchifnee dhimmina dubbii isaa yeroo yerootti jireenya keenya ittiin qulleeffanna. Wanti jireenya keenya ilaa biyya lafaarraa adda godhu jireenya keenya qulleessaa bifa ilmummaa nurratti baasee fiixa baasu yoo jiraate sagalee waaqayyoo nuu kenname duwwaadha firoo tokko. Sagaleen kuni isa dhageenyu duwwaatu hin taane, isa dubbifannu duwwaatu hin taane, keessa keenyatti lixee keessa keenya hojjetee alatti ba'uu barbaada. Dhageenyee achi kaa'utu hin taane ittiin jiraachuu barbaada. Ittiin adeemuu barbaada, ittiin hojjetamuu barbaada. Mee kutaa sagalee waaqayyoo keessaa iddoo tokko dubbifannee yeroo meeqa maallaan jechuu barbaade asitti, maal sirreessu asitti, maal immoo godhu asitti jennee yeroo meeqa yaanna laata? Maalan sirreessaa isa sagalee waaqayyoo asitti jedhu kanarra? Maalittan immoo jabaadha isa sagalee waaqayyoo asitti jedhu kanarra? Maalittiin of kutaa isa sagalee waaqayyoo asitti jedhu kanarra? Jennee wanti nu yaannu jira? Isa kanatu nu guddisa obboloota ko. Guyyaa guyyaatti yoo ittiin jireenya keenya ilaalle, yoo ittiin jireenya keenya nyaachifne, akka midhaanii beelofne, akka bishaanii yoo dheebonne dubbii isaa kana. Dubbisuu duwwaa miti gaa bishaan dheebottanii amma asitti yoon ilaalee mana hawwa malee bishaanii garuu dheebodheen jira taanaan hin fuudheen fudhadhu taanaanii dheebuu ba'uu hin danda'u. Mana keenya keessaa dheebonnee irra taanaanii gara bishaanitti fiignee fudhanna akka dheebuu nu baasuuf. Hammuma yeroo sa'aatiin kun xumurame amma gara mana keenyaatti gaafa fiignu laanchiidhaaf laaqanaaf hundi keenya gara biddeenaatti hin fiigna yaadaga. An akkasii waan an ta'eef nan beela'a. Garuu akkas yoo dheebonneetti hin fiignu ta'e sagalee waaqayyoo kana firoota ko. Yoo dheebonneen barbaannu ta'e nyaati lubbuu koo dubbii kee qofaadha yoo hin jennu ta'e. Lubbuu keenya nyaachisee furdisuu wanti danda'u sagalee waaqayyoo qofa obboloota ko. Lubbuu keenya wanti akka jiraatu hafuura du'aa akka nuyi baannee hin deddeebine wanti godhu lubbuun keenya hafuura jiraatoo akka isheen qabaattu wanti godhu isa nuu kenname sagalee waaqayyooti. Kanaaf isa keessa akka dhaabbannu barbaada sagalee waaqayyoo har'aniif isin obboloota ko. Yeroo hundumaa isatti guddataa akka deemnu ilmaan erga taane poozishinii ilmummaarra dhaabbannee akka nuyi waan gochuu qabnu kana goonu nurraa fedha sagalee waaqayyoo. Kana duwwaatu hin taane gara xumuraatti deemaan jira dhiifama. Hafuurri abbaa jedhee waaqayyoo waammatutu nu keessa jira waan ta'eef konfidensii guutuudhaan yeroo hundumaa yeroottis yeroo maleettis guutuuttis hir'achuuttis dhabuuttis argachuuttis abbummaa caalchifnee waamman. Hafuurri keenya caalchisee abbaa waammata. Abbaa keenya waaqayyo isa nu jaallate waaqayyo isa ilmaan nu godhate waaqayyo wajjin walitti hidhamna yeroo hundumaa. Bara hundumaa haala hundumaa keessatti hidhataadha jireenyi keenya walitti. Ilmaan erga taane akkas akka taanu barbaada waaqayyo. Abbaa waammachuun koo itti akka fufuu barbaada waaqayyo. Abbaa waammachuun keessan itti akka fufuu barbaada waaqayyo. Konfidensii guutuudhaan abbaa keessan duratti yeroo hundumaa akka argamtan barbaada waaqayyo. Yeroo eegnee waggaa eegnee bara eegnee utuu hin taane yeroo hundumaa haleluuyaa. Yeroo hundumaa waaqayyo waammachuu waaqayyo nurraa barbaada. Galanni waaqayyoodhaaf haa ta'u.
maal jedha seetani Ermiyaas boqonnaa 3 lakkoofsa 19 irratti saba Israa'el gargaaree deebitee ammas sabii kun Waaqayyo irratti ka'u Waaqayyo irratti gungumu akka kana jedhee isaan gaafata ture. Saba Israa'el an ofii kooti akka ilma kootti si ilaalutti saba lafarraa gidduudhaas biyya gaarii isa biyya miidhagaa siif kennutti nan gammadaadha. Saba Israa'eliin jedha biyya lafarraa hundumaarraa biyya gaarii isaanii kennutti waan gaarii hundumaa isaanii kennutti adda isaan ilaalutti baay'ee gammachuu qaba Waaqayyo. Ati yommus abbayyee koo jettee na waammatta anarraas gara hin galtu jedhee na yaade. Ilaala ati garuu amanamummaa dhabdeetti jedha. Abbayyee koo jettee na waamta jedhee yaade mani. Ati immoo maal goote anarraa gara galte na dhiiftee akka dubartiin abbaa manaa dhiistee sokkitu na dhiiftee sokkite. Abbaa itti fufnee akka waammannu barbaada Waaqayyo. Bara hundumaaf yeroo hundumaaf jireenyi keenya Waaqayyo wajjin walitti hidhamnee akka jiraannu barbaada Waaqayyo. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kanaaf biyya lafaatti dugda ganna. An kan biyya lafaa miti jedha obboloota ko. Jedhaame ani kan biyya lafaa miti jedha. Nuyi kan biyya lafaa miti. Nuyi ilmaan Waaqayyooti. Haleluuyaa. Nuyi ijoollee Waaqayyooti. Kanaaf Waaqayyootti dugda ganna utuu hin taane biyya lafaatti dugda ganna. Isa nu waamutti dugda ganna. Isa nu balleessuu barbaadutti dugda ganna. Waaqayyootti immoo dugda keenya garagalfanna. Waaqayyootti immoo hin garagallee itti fufnee waammanna. Abbummaa isaa waammanna. Jaalala isaa waammanna. Haraara isaa waammanna. Qajeelummaa isaa waammanna. Itti fufnee abbummaa isaa waammanna nu obboloota ko. Kanaafi nu ilmaan Waaqayyooti. Hafuurri isin fudhattan hafuura ilmummaatti guddifamuuti malee hafuura garbummaa isa sodaa jalatti isin deebisu miti. Haleluuyaa. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Kanaaf nu ilmaan Waaqayyooti obboloota ko. Waldaa